Hawaasa Oromoon kutaan Nevada magaalaa Las Vegas fi naannoo ishee jiraachan maraaf. Hawaasni Oromoo magaalaa Las Vegas jiraatu koree qindeessitu deeggarsa uummataa OMN wajjin ta'uun sadaasa 17 bara 2021 galgala sa'aatii 6 PM irraa eegalaniin sagantaa tumsa OMN fi marii hawaasaa qopheessuun isin affeeranii jiru. Hawaasni Oromoo magaalaa Las Vegas fi naannoo ishee jiraatu martuu qophii kanarratti akka hirmaattaniif waamichi dhiyaateera. Director Olanan OMN Muhammad Abdash Ulalan Mumme OMN Dajane Gutama Zak Dube fi keessummoonni biroo sagantaa kanarratti ni argamu. Teessoon Hampeter Hotel 4795 Dean Martin Drive Las Vegas. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanneeniin koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. 702-579-1955 702-445-9648 Kota Halero Ormofim Ormia Ratualon Hamarian OMN Notubun Sababalaf Sagale Hatan OMN Ijafim Gurraunata Korek Indesitu Saganticham Las Vegas Nevada USA Godina Baalee aanota gammoojjii akka Raayituu, Sawweenaa, Daawwee Sarar, Daawwee Qaacanii fi Beeltuu Kurkurruu keessatti balaa hongeetiin beeyladoonni 10,000tti lakkaa'aman dhumuun uummanni rakkoo guddaa keessa jira. Na'imaa Umartu bal'inna isaa qindeesse. Godina addaa saba Oromoo Walloo aanaa Jillee Dhummuggaa magaalaa Baatee keessatti sakatta'iinsa maqaa shaneetiin adeemsifamaa jiru lubbuun ilmaan namaa gaaga'amaatii jirti. Oduu keenya biraati. Raafama siyaasaa Itoophiyaa keessatti mudate hordofuun hayyoota Oromoo harka diinaatti waggaa tokko olii balleessaa tokko malee hidhamanii jiraniif yeroo kanatti xiyyeeffannoon cimaan akka barbaachisu dhaamame. Faayizaa Eliyaastuu qindeesse. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Cimraa Soddonbooroo sadaasa 12 bara 2021 shira bilisiginnaan Oromoo fi Sumaalee walitti buusuuf xaxaa jirtu maanguddoota saboota lamaanii walitti fiduun mariin akka furamu taasise. Muhammad Fantaalleettoo irratti hojjete. Kallattiin olola bilisiginnaa dabballoota sirnichaaf karaa ministeera haajaa alaatiin kenname saaxilame. Kunis oduu keenya har'aa keessa jira. Ministeerri haajaa alaa Ameerikaa Antoonii Bilinken waraanni Itoophiyaan adeemsisaa jirtu yoo itti fufee biyyattiin diigamuu malti. Kun ammoo biyyoota naannichaaf uummattoota Itoophiyaatiif balaadha jechuun ibsa gaazexeessitootaaf jimaata kaleessaa kennaniin dubbatanii. Buufata waraanaa Ameerikaa Jibuutii jiru irraa oduun arganne akka mul'istutti humni waraanaa Ameerikaa waraana Itoophiyaa keessatti deemaa jiru wal qabatee yeroo kamittuu haleellaa fudhachuu akka maluun qondaalli buufata waraanaa USA Jibuutii jiru Meejor Jeneraal Wiiliyaam Zaanaa ibse. Faayizaa Eliyaastuu qindeesse. Mootummaan Ameerikaa gaagama siyaasaa Itoophiyaa keessatti deemaa jiru ilaalchise mootummaa Eertiraa irratti qoqqobbii dabalataa buuse. Sadaasa 13 bara 2021 oduu har'aa kan dursu Faayizaa Eliyaasiin. Bakka jirtan maraa OMN daawwachaa kan jirtan akkam jirtan daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo amma dabaree oduu idilee irra geenyaatti jira. Oduu idilee irraa isinitti himtu ani Faayizaa Eliyaasiin.
jalqabarratti godina addaa saba Oromoo Walloo aanaa Jillee Dhummuugaa magaalaa Sanbatee keessatti sakatta'insa gaggeeffamuun namoonni waraqaa eenyummaa isaanii of harkaa hin qabne miseensa shaneeti jaamuun ajjeefamaa jiraachuun himame. Sakatta'insa caasaan bilxiginnaa gaggeessitu kanaan namoonni bilbila isaanii keessatti suuraa Jawaar Muhammad argame hedduun ajjeefamaa jiraachuunis jiraataan magaalaa Sanbatee OMN'f yaada saalaate ibsee jira. Namoonni torba sababa kanaan iddoo qoroo jaamutti ajjeefamanii reeffi isaanii akka argame jiraataan kun ni dubbata. Murni bilxiginnaa Naajillee Dhummuugaa gandoota hedduutti hawaasa nagaa humna qilleensaatiin rukutuun gaagama guddaa dhaqqabsiisaa jiraachuus jiraattonni iyyachaati jiru. Magaalaa Sanbatee keessatti maatii tokko keessaa namoonni 4 iddoo tokkotti humnoota bilxiginnaatiin akka ajjeefaman odeeffannoon OMN dhaqqabe ni mirkaneessa. Haalli nageenyaa godinicha keessa jiru yaaddeessaa ta'uu kan himan jiraattonni godina Walloo gochaa kana kan adda durummaan raawwachaa jiru bulchaa godinichaa fi Dr. Alamuu Simee akka ta'edha. Gandoota akka Abbaa Waayyuu, Burqaa Bunaa, Jaarraa Waadaa, Haxaayii fi Sanbatee keessatti lolli cimaan uummata nagaa irratti banamee jira. Uummanni bobba'ee galuuf ammoo yaaddeessaa ta'uu dubbatu. Xumura irratti uummanni Oromoo Walloo sabboonummaa fi eenyummaa ofii qofaaf qe'ee irratti ajjeefamaa jira. Sababii ta'eef hawaasni Oromoo biyyoota alaa jiraatan dhaabbilee mirga dhala namaatiif falman kanneen idil addunyaa irra jiraniin sagalee keenya gahuu akka qaban jechuun dhaammatanii jiru jiraattonni godina Walloo. Oduu keenyatti aanuun godina Baalee aanota garaagaraa keessatti sababa jijjiirama qilleensaatiin bonni dheeratuun wal qabatee hawaasni naannichaa fi beeyladoonni hongee beelaaf saaxilamuun dhaga'ame. Aanaa Raayituu, Sawweenaa, Daawwee, Sarar Daawwee, Qaachanii fi Beeltuu keessatti kan argaman gandoota hedduu keessatti sababa waan nyaatan dhabuutiin beeyladootni baay'een lubbuun isaanii dabartee jiraachuun dhaga'amee jira. Neemaa Marwaan qindeessite qabdi. Godina Baalee aanota garaagaraa keessatti sababa jijjiirama qilleensaan bonni dheeratuun wal qabatee hawaasni naannichaa fi beeyladoonni hongee beelaa hamaaf saaxilamuun dhaga'ame. Hawaasni godina Baalee irra hedduun jireenyi isaanii horsiisa loonii fi qonna irratti kan hundaa'e yoo ta'u qonnis ta'ee horsiisni beeyladoota roobaan malee hawaasa tajaajiluu waan hin dandeenyeef roobni dhabamuun hongeen beelaa lubbuu namaa fi beeyladoota hubaa jira. Aanaalee yeroo ammaa hongee kanaan miidhaan cimaan irra gahaa jiru keessaa muraasni aanaa Raayituu, Sawweenaa, Daawwee Sarar, Daawwee Qaaccinnii. Aanaaleen yeroo ammaa hongee kanaan miidhaan cimaan irra gahaa jiru keessaa muraasni aanaa Raayituu, Sawweenaa, Daawwee Sarar, Daawwee Qaaccinnii, Beeltuu Kurkuruu fi kanneen biroo yoo ta'an gandoota aanaalee kanneenii hunda keessatti sababa waan nyaatan dhabuutiin lubbuun beeyladoota lakkoofsaan 10,000 olitti tilmaamamanii dabree jira. Aanaa Sawweenaa qofa keessa gandoonni hedduun rakkoo hongee beelaatiin muddamsuu hamaa keessa jiru. Gandoota hongeen kun caalatti miidhe kanneen keessaa muraasni ganda Arreelee, Haxaawii, Burqaa Dharroo, Waangayaa, Digaluu, Cirracha, Biyyoo Haraqilee, Sororoo, Oroosa, Dolchaa. Gandoonni kunneen warra sadarkaa jalqabaarra jiran ta'uun gabaafame. Jiraattonni aanaa Daawwee Sarar ganda Gola Kormaa beeyladoota isaanii waan nyaachisan dhaban loowwanii fi gaala fudhatanii iddoo qoonqoon beeyladootaa jirtu barbaacha ganda ofirraa fagaatanii gammoojjii keessa deemaa jiran. Gammoojjii kana keessatti beeyladoonni harkatti dhumaa akka jiranii fi maatiin isaanii isaan duubaa waan nyaatan dhabanii miidhamaa jiraachuu dubbatu. Hayyee maqaan keessan eenyu jedhama? Maqaan keenya Yusuf Muhammad Roobaa jedhama. Godina Baalee bahaa aanaa Daawwee Sarar ganda Gola Kormaa. Ishi gaala kana mee eessarraa fiddan? Gaala kun asirraa oofnee naannoo shammara keessa baafnee dadhabnee ol deebinee ganda Butaa jedhamu geefnee achirraa deebinee amma kun gaara duba jihaa himee aanu gaara duba mallee isa san oofaa jira lafa kiiloomeetira 5 oli. Kanaaf achis roobni wahii hin jiru akkanumaan ooftanii jechuudha. Beelayeetiin buloo ilmeelee jalaa dhumtee ogoroon jalaa dhumtee aana waan irra bu'ee akkanatti gartee rafaadan amma bulii 27 warra kiyyaa waliin agarra. Bulii 27. Bulii 27. Gaalli kana keessa ammoo gaala gara 18 ogoroota fi gaala gurguddaa silaa garteetiin elmatan keessa gaala 18 keessa dhumee jira. Haaluma wal fakkaatuun aanota hedduu keessatti abbootiin warraa beeyladoota fudhatanii iddoo adda addaatti godaanaa jiran haalli isaanii fi maatiin isaaniillee keessa jiran yaaddessaa ta'uu himu. Dur loowwan keenya abdanna isaaniin haajaa baana. Amma isaan nu harkatti dhumaa jiru haala hammaataa keessatti argamna kan ja'an jiraattonni godina Baalee gama mootummaatiin hanga ammaatti hongee kana ilaalchisee furmaanni tokkolleen akka hin laataminiif himu. Warta akka waan nama harkaa qabnu roobni hin jiru biyya oolaa
waan nyaannu hin dhabne kan namni waan nyaatu hin dhabne ka amma hirraa kee deemne amma akka olii gatoo ofne gabaa hin qabnu gabaa horii waan gurgurannu hin dhabne midhaan gabaa waan bitannu hin dhabne roobni hin jiru motorri tokko makiinaan tokko alaan dhufee seenu hin jiru dhumu jirra watta akka obboraa fi horii fi namni illee dura horiin jirra horii illee namni dhume watta akka waan kee jiru iyyuu hin beeynu iyyuu mootummaa addunyaatti wal qabatee amma guyyaa kana gargaarsa argannee nu ammoo tunu iyyannoo illee gara biraatiin nu dhufu jiraallee hin qabnu. Miidhaa hamaa keessa jirti. Miidhaa hamaa keessa jirti. Fakkaa qabna waan silaa gara rabbii. Addetti ammoo buqqaatonni daangaa Sumaalee irraa ganna 4 fi ji'a 9 dura buqqaan hedduun aanaa beeltuu kurkurruu keessatti uummanni baay'inni isaanii 137 olii hanga har'aa gaaddisa mukaa fi sharaa jala jiraachuu maddeen ni himu. Isaan kunneen hanqina nyaataa fi dhugaatiitiin dararamaa jiru. Walumaa galatti hawaasni rakkoo keessa jiru kun uummata bal'aa fi qaama dhimmi ilaallatu mararraa gargaarsa barbaadu. Oduu waa'ee hidhamtoota siyaasaa Oromootti wayitaa ceenu yeroo hammaataa fi yaaddeessaa ta'e kanatti dhimmi hidhamtoota siyaasaa Oromoo dhimma dagatamoo hin qabnedha jedhame. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo haalli nageenyaa isaanii yaaddeessaa akka ta'e uummanni Oromoo hubachuu qaba. Kanaaf ammoo maal gochuu akka qabaatu gamanuma itti qophaa'uu feesisaa jiran rogeessi Oromoo Yuunivarsiitii biyya Siwiidinitti barnoota saayinsii siyaasaa barataa jiru Yaayaa Bashir yookaan Boroo Barraaqaa turtii guyyaa kaleessaa OMN waliin taasiseen otoon kun akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Dhimmi hidhamtoota siyaasaa Oromoo yeroo hammaataa fi yaaddeessaa kanatti dhimma dagatamoo hin qabnedha. Uummanni Oromoo qabsoo adda hin cinne gaggeessuun hayyoota isaa hidhaa baafatuu qabaa jedhame. Raafama siyaasaa Itoophiyaa keessatti mudate hordofuun hayyoota Oromoo harka diinaatti waggaa tokko oliif balleessaa tokko malee hidhamanii jiraniif yeroo kanatti xiyyeeffannoo cimaan akka barbaachisu uummanni Oromoo hubachuu qaba. Hayyoonni har'a harka diinaatti hidhamanii jiran kun furmaata siyaasaa biyya kanaati. Uummata Oromootiifis abdiidha kan jedhan isaan OMN dubbise. Oromoon falmatee hayyoota isaa hidharraa hiisisuu qabaa jedhan. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo haalli nageenya isaanii yaaddeessaa akka ta'e uummanni Oromoo hubachuu qaba. Kanaaf ammoo maal gochuu akka qabaatu gamanuma itti qophaa'uu feesisaa jedhan rogeessi Oromoo Yuunivarsiitii biyya Siwiidinitti barnoota saayinsii siyaasaa barataa jiru Yaayaa Bashir yookaan Boroo Barraaqaa turtii guyyaa kaleessaa OMN waliin taasiseen. Humni keenya guddichi tokko mana hidhaatti ukkaamamee taa'aa jira. Kun rakkoo keenya guddaadha. Humni guddaan biroo kan waraanaan lolaa jiru ammoo deeggarsa uummataa akka barbaadametti argachuu qaba. Akkasumas keessa keenyatti walta'iinsi akka jiraatu qabaatu ergaan Obaasanjoon fidee dhufe kan nutti agarsiisudha jedhan rogeessi kun. Kanaaf jecha iddoo isaaniif kennamu sana Oromoodhaa wajjin walqixxeemaa kennuu dhaban jedhanii komachuun tasuma hin danda'amu. Oromoon jara wajjin walqixxee dhaabbachuuf walqixxee araaraaf waamamuudhaaf waan gurguddaa guuttachuu danda'u qaba. Ammatti kan inni qabu tokkittiin kanaan amma kana mul'achuudha. Hammuma amma mul'ataaru kana waraanaan karaa militarii uummata jilbeenfachuu hin dandeenyee fi murannoo bilisummaa qabu ta'uusaa karaa waraana bilisummaa Oromoo agarsiisaa jira Oromoon. Addunyaan lallaba Oromoo maaliif dhaga'uu dhabde? Akka baay'ina keenyaatiif hojii nu madaalu hojjetaa waan hin jirreef qabsoon Oromoo maaliif gara boodaatti harkifate isa jiruuf ammoo jabaatanii qabsaa'uudha jedha rogeessi kun. Oromoon yoo cichee qabsaa'e sadarkaa araaraaf kadhatamurra numa gaha. Kana ammoo iccitiin isaa gamtaadhaan qabsaa'u akka ta'edha akeeka. Hanqina qabsoo keessatti qabnu furachuuf iddoo warri dhihaa itti nu eegansaan ga'uudhaaf haala injataa eeggatu osoo hin taane haala jiru keessatti carraa qabnutti fayyadamuudha jedha rogeessi Oromoo Yaayaa Bashir. Obaasanjoon silaa akkuma Maqalee dhaqe sana waraanni bilisummaa Oromoo hoogganni isaa eessa jira jedhee barbaadee even buush keessatti yookiin bosona keessatti illee yoo ta'e bakka ajajaan waraana bilisummaa ol aanaan jiru qunnamuudhaaf dirqama qabaata ture jechuudha. Ammatti waraanni Oromoo kun sadarkaa warra TPLF wajjin madaalamurra waan hin ga'iniif uummanni Oromoo akka saba guddaa amma naga'u kanaatitti hiriirri isaa bakka kam jira kan jedhu ifee sirriitti warra dhihaatti mul'achuu hanqachuun kana malee inni guddaan ammoo hogganoonni siyaasaa Oromoo bebbeekamoon paartiilee lamaanuu keessa adda bilisummaa Oromoo irraa kaafaa irraa kanneen maqaadhaan dhageettii gurguddaa qaban akka Jawaar Mohaammed fa'aa akka Baqqalee Garbaa fa'aa mana hidhaa keessatti dagatamanii hafuun nutis hanga isaaniif barbaachisu sagalee ta'uu hanqachuun
sagaleen Oromoo walumaa galatti walitti ida'amee waraana kana wajjiniin dhaabbatee waba wajjiniin jechuu kooti hanga Oromoon gahu addunyaatti agarsiisuu hanqachuun amma akka nuti TPLF wajjiniin walqixxee important power important actor biyya kana keessatti akka ammallee hin ta'in tokkotti warra dhiyaa biratti hubatamaa jira jechuudha. 1991 maal taane amma hoo maal tahaa jirra bara 1991 wanti nu mudate maali jennee of duuba deebinee ilaalle isa amma keessa jirru furmaata tattamatti akka laannuuf carraa bal'aa qabnaa ja'a rogeessi Oromoo Yaayaa Bashir. Oduu waraana bilisummaa Oromootti wayita ceenu waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa Cibraa Soddon Booroo Sadaasa 12 bara 2020 takka shira bilxiginnaan Oromoo fi Somaalee walitti buusuuf xaxaa jirtu manguddoota saboota lamaanii walitti fiduun mariin akka furamu taasise. Waraanni bilisummaa Oromoo kanaan duras shira mootummaa naannichatti xaxamaa ture mariin akka hiikamu yoo godhu mariin nageenya manguddoota lamaan jidduutti akeeka waraana bilisummaa Oromootiin taasifame kun isa lammaffaadha jaame Muhammad Fantaalee waan qindeeffate qabama. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa Cibraa Soddon Booroo Sadaasa 12 bara 2021 shira bilxiginnaan Oromoo fi Somaalee walitti buusuuf xaxaa jirtu manguddoota saboota lamaanii walitti fiduun mariin akka furamu taasise. Bilxiginnaan sochii waboon dirree Kibbaa irratti taasisaa jiru to'achuu waan dadhabdeef godina Gujii Bahaa aanaa horsiisee bulaa Gumii Eldalloo fi aanaa Liiban keessatti Oromoo Booranaa fi Somaalee walitti buusuuf qabeenya uummataa saamaa shira adda addaa xaxuun wal dhabdeen akka uumamu hojjetaa turuun ibsameera. Waraanni bilisummaa Oromoo Cibraa Soddon Booroo hoytii manguddoota saboota lamaanii walitti fiduun nagaya buusuun suur sagaleedhaan waraabamee mul'ateera. Viidiyoo waraabame kanarratti manguddoowwan Oromoo fi Somaalee rakkoo isaan jidduu jirtu shira isaan walitti naquuf xaxamuu fi walitti bu'iinsa naannichaatti ture darabeen dubbachuun rakkoo isaanii furatanii jiru. Lafa waliin irra jiraannu tanam Oromoon qofti nan dhuunfadha jedhee yaaduun qabu. Somaaleenis nan dhuunfadha jedhee yaaduun qabu. Lafti tun jaalalaan yoo irra jiraanne waliinuu nu geessi. Dhiira lafa tanarratti dhabne haa yaadannu. Isinis jabaadhaa bilisummaa argaa kan jedhe manguddoo Somaalee marii nageenyaa kanarratti argameedha. Manguddoonni Oromootis rakkoo jiru lolaan osoo hin taane karaa nagayaatiin furannee wajjin haa jiraannu ergaa jedhu dabarsanii jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo kanaan duras shira mootummaan naannichaatti xaxaa ture mariin akka hiikamu yoo godhu mariin nageenyaa manguddoota lamaan gidduutti akeeka wabootiin taasifame kun isa lammaffaadha. Ministeerri dhimma alaa United States Itoophiyaan diigamuu maltii jira. Ministeerri haajaa alaa Ameerikaa Antonio Blinken waraanni Itoophiyaan adeemsisaa jirtu yoo itti fufe biyyattiin diigamuu malti. Kun ammoo biyyoota naannichaa fi uummata Itoophiyaatiif balaadha jechuun ibsa gaazexeessitootaaf jimaata kaleessaa kennaniin dubbatani. Blinken Itoophiyaa diigamuu irraa baraaruuf waraanni dhaabbachuu qaba jechuun yaalii araaraa gamtaan Afrikaa taasisaa jiru kan deeggaran yoo ta'u yaaliin araaraa taasifamaa jiru uummata Oromoo yoo hin hammanne bu'aa qabeessa ta'uu hin danda'u jechuun xiinxaltoonni yaada isaanii kennaa jiru. Blinken Itoophiyaa diigama irraa baraaruuf waraanni dhaabbachuu qaba jechuun yaalii araaraa gamtaan Afrikaa taasisaa jiru kan deeggaran ta'uu yoo himan yaalii araaraa taasifamaa jiru uummata Oromoo yoo hin hammanne bu'aa qabeessa ta'uu hin danda'u jechuun xiinxaltoonni yaada kennuu irratti argamu. Gabaasni kan Siraaj Sabaati ture. Lolli cimaan Itoophiyaa keessatti adeemaa jiru hammaachuun walqabatee gaanfa Afrikaa jeeqamuu akka malu US beeksiste. Buufata waraanaa US guddicha Afrikaa keessatti argamutti qondaala kan ta'an Maajoor Jeneraal Wiiliyaam Zaana gaaffii deebii addatti BBC Afrikaa wajjin taasisaniin waraanni Itoophiyaa keessaa ganna tokkoof taasifamaa jiru naannichatti dhiibbaa hin mallee taasisa jechuudhaan yaaddoo qaban ibsatanii oduun kun akka itti aanutti isiniif dhiyaata. That happens within Ethiopia is inextricably tied to the security, the safety of the rest of the region. When Ethiopia has Buufata waraana Ameerikaa Jibuutii jirutti qondaala kan ta'an Maajoor Jeneraal Wiiliyaam Zaanaa akka jedhetti Ameerikaan rakkoo Itoophiyaa keessatti deemaa jiru irratti yeroo barbaachisaa ta'e kamittuu tarkaanfii fudhachuuf humni United States Jibuutitti argamu
qophiidha je gamtaa Awurooppaa dabalatee dhaabbanni mootummoota gamtoomanii dhimma nageenya Itoophiyaa irratti araarri akka bu'u gaafachaa turuun kan yaadatamudha. Buufata waraanaa United States guddicha Afrikaa keessatti argamutti qondaala kan ta'an Maajor Jeneraal William Zanaa gaafiif deebii addatti BBC Afrikaa wajjin taasisaniin waraanni Itoophiyaa keessaa ganna tokkoof lakkoofsise naannichatti dhiibbaa hin malle geessisa jechuun yaaddoo qaban ibsatani. Dubbii ijoo waa'ee lammiilee Ameerikaa Itoophiyaa jiranii ilaalchisee yoo Itoophiyaan loltoota isii Somaaliyaa baaste waan mudatu maluu fi kaanis kaasanii jiru. Haasaa isaanii kana keessatti that happens within Ethiopia is inextricably tied to the security, the safety of the rest of the region. When Ethiopia has an internal conflict that may make it decide to withdraw forces from Somalia, now you have 5 African Union countries that are also affected, and Somalia. You have the potential for violent extremist organizations. Magaalaan Finfinnee to'annoo garee mootummaadhaan wal falmanii jalatti yoo kufte geeni waraanaa United States maal ta'uu akka malu gaafatamanii jiru. Kana irratti deebiin ajajaa waraanaa kun kenne kaayyoon ijoon buufata waraanaa United States Djibouti jiru Afrikaatti keessattuu Afrikaa baatti yeroo rakkootti deebii kennuu akka ta'edha. Itti fufuun Jeneraal William yoo barbaachisaa ta'e hojjettoota embaasii Itoophiyaatti argaman lammiilee United States dabalatee akkasumas lammiilee biyyoota biroo Itoophiyaa keessaa baasuuf deeggarsaalee barbaachisan taasisuuf kan gargaaru karoora bal'aa qopheessuu fi qophii taasisuu isaanii himanii jiru. Kun ammoo haalli jiru gara tarkaanfii cimaatti deemuu akka malu hayyoonni Oromoo dhaamu irratti argamu. Waraanni Itoophiyaatti dhalatu kamuu nageenyaa fi tasgabbii biyyoota ollaa Itoophiyaa jiran wajjin kan wal qabatedha kan jaan qondaalli kone. Akka fakkeenyaatti Itoophiyaan tasgabbii dhabuun waraana ishee Somaaliyaa keessaa kan baastu yoo ta'e biyyoonni gamtaa Afrikaa 5 murtee kanaan ni miidhamuu jechuun yaaddoo gaanfa Afrikaatiif qabu ibsee jira. To have greater activity there. We also see enduring conflicts or points of tension. The border conflict between Sudan and Ethiopia, that risks of that turning, or perhaps with the Grand Ethiopian Renaissance Dam with the GERD, that it would change the calculus there. There is a risk that other countries may look at Ethiopia's internal focus as an opportunity to take something, whether it be a military action or stronger political action, when Ethiopia is not credibly able to either continue operations or negotiation. Itoophiyaan rakkoo hammachaa dhufe kanaan yoo waraana ishee kan Somaaliyaa jiru kan baaftu ta'e sochiin gareewwan shororkeessitoota akka daran dabalu taasisa kan jaan Jeneraal Kone tasgabbii dhabuun biyyattii ammoo dhimma biyyoota alaa wajjin jiru irrattis sodaa ta'uu malaa jaan. Akka fakkeenyaatti dhimma hidha laga Abbayyaa irratti ijaaramuu fi muddama daangaa Suudaan wajjin biyyattiin qabdu kaasane. Jeneraal Tichi dabaluun adaduma muddamni Itoophiyaa jabaachaa deemuun Masrii fi Suudaan hidha laga Abbayyaa irratti tarkaanfii waraanaa fudhachuu maluu sodaa jedhus akka qaban himanii jiru. Waraanni biyyattii keessatti deemaa jiru dantaa United States kan tuqu sababii ta'eef Ameerikaan haala dandeessuun dhaabsisuu qabdi jechuun ajajaan waraana duraanii NATO dubbachuu isaanii oduu keenya guyyaa kaleessaa keessatti isiniif gabaasuun keenya kan yaadatamudha. Mootummaan Ameerikaa gaaga'ama siyaasaa Itoophiyaa keessatti deemaa jiru ilaalchisee dhaabbilee fi qondaalota mootummaa Eertiraa irratti qoqqobbii dabalataa buuse. Qoqqobbiin Ameerikaa dabalataa kun sirna paartii Shaabiyaa fi qondaalota Isaayyaas Afwerqii jajjaboo ta'an akkasumas wiirtuu dinagdee irratti kan xiyyeeffatudha jedha ibsi ministeera haajaalaa Ameerikaa baase. Haaluma kanaan dhaabbilee mootummaa Eertiraa afurii fi qondaalota olaanoo Isaayyaas Afwerqii lama irratti qoqqobbii buufamee jiraachuun beekameeti jira. Dhaabbileen mootummaa Shaabiyaa qoqqobbii Ameerikaa kanaan rukutaman keessaa paartii Isaayyaas Afwerqiitiin biyya bulchaa jiru ministeera waraanaa Eertiraa ta'uun baramee jira. Dabalataanis hoogganaan tikaa fi basaasa Isaayyaas Afwerqii kan ta'an Abrahaa Kaasaa fi gorsaa dinagdee olaanaa Isaayyaas Afwerqii kan ta'an Gabrahiwoot Waldakidaan qondaalota qoqqobbii Ameerikaa kun irratti xiyyeeffate ta'us ibsi mootummaa Ameerikaa kun ifa godhee jira. Dhaabbileen mootummaa Shaabiyaa kan biroo qoqqobbii Ameerikaan kun irratti baafame Red Sea Trading Corporation fi Hydrotrust kan jedhaman yoo ta'u hundi caasaa dinagdee mootummaa Shaabiyaa guutumatti kan laamsheessuu danda'udha jedhameeti jira.
Ajangaa daawwattoota OMN oduuwwan idileen sa'aatii tanaaf qabanne san gammatti daawwattanidha. Oduu teenyarraa odeeffannoo gaarii akka argattan abdiidha qabna. Anta oduu isinitti himte Faayisaa Ilaasii gama ogummaa teeknikaa fi gulaalleessuuf sagalee Tuujii Muhammad Nufaan Turee sagantaalee OMN tanneen naftoliin turtii gaarii. Hawaasa Oromoo kutaan Veedaa magaalaa Las Vegas fi naannoo ishee jiraachan maraaf. Hawaasni Oromoo magaalaa Las Vegas jiraachun koree qindeessitu deeggarsa uummataa OMN wajjin ta'uun sadaasa 17 bara 2021 galgala sa'aatii 6 PM irraa eegalaniin sagantaa tumsa OMN fi marii hawaasaa qopheessuun isin affeeranii jiru. Hawaasni Oromoo magaalaa Las Vegas fi naannoo ishee jiraatu martuu qophii kanarratti akka hirmaattaniif waamichi dhiyaateera. Director Olanan OMN Muhammad Abdash, Ulalan Mumbai OMN Dajani Gutama, Zak Dube fi keessummoonni biroo sagantaa kanarratti ni argamu. Teessoon Hampeter Hotel 4795 Dean Martin Drive Las Vegas. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanneeniin koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. 702-579-1955 702-445-9648 Kota Halero Ormofim Ormia Ratualon Hamarian OMN Utubun Sababalaf Sagale Hatan OMN Ijafim Gurraunata Korek Indesitu Saganticham Las Vegas Nevada USA